Sirbii jirra jirtuu hundi ilmaan ayyaa Booranaa fi Bareentos jiraattonni Keeniyaa affeeramtanii kan dhuftan keessummoonni biyya xiqqaa guddaa keessaniin je'ee yooyyaa xiqqaa guddaa keessaniin je'ee yooyyaa. Fayyaa nu tahee baga wal nu agarsiise Rabbi galanne kan isaatii galatuma hawaasni Naayiroobii waliin qoodirraa fudhannaa filmii sirbii dhangaa artii habbuuqqanneetii horannaa dilbii ijaa fi gurraan as deebi'aa hordofaa dubbii isinii wal arkuutu na gammachiise qalbii. Ijaa gurraan as deebi'aa hordofaa dubbii isinii wal arkuutu na gammachiise qalbii. Oromoo yoo wal geessuu hedduu bareeddii tokkummaan dhaabbachuu waa maraaf abdii gabrummaan hin waarru ni bilisoomnaa hundi jetteeti qalbiin gamtooma gammaddii. Akkanaan itti fufnaan bilisummaan dhiyoo harka wal qabannee fiinxa baafna haayoo qeeroon osoo jirtuu Oromiyaan hin taatu hadiyyoo abshiraa tokkummaan fayyiifna miidhamaayyoo abshiraa tokkummaan kiisna miidhamaayyoo. Biyyaa nu baqachiiftus roorroon himmiyyummaa abadan waliin baadhannu waanjoo gabrummaa rogoyyuun falmannee bilisummaa abuurraa artiinis waraanaa qabsoof dhandhaarraa dhaloota itti haqaarreetti warraaqsaan unkurraa filmiin sirbiituu wal nu baafte dharraa artiin hin goomtu hawaasaaf naa dura kaleessa yaadachiiftee arrataati bu'uura borutiin dhaltee hegargarsiifti halaala daawwitii sabaatii namuu keessatti filaala daawwitii sabaatii namuu keessatti filaala. Imalli jiruu tokkoof seenaa kabiraatiif gaabbii hundumaa hammatti filmiin sirbii gaddaa fi gammachuu jaalalaa fi kudhama hammeenya roorroo hadhaa gabrummaa ergarama ekaraa jiraa ergarama hamaa muuxannoo fi mudannoo jiruu ilma namaa martinuu artii keessatti argama filmii kana yoo laallee bakki jirru beekama daawwannee of madaaluun nurratti dirqama. Artistootaa fi qopheessitoonni sagantichaa Jaafariin hanga fi hirmaattonni filmichaa hojiin keessan seenaa dhalootaaf riqichaa galatoomaa isiniin jenna galanaa isin dachitachaa galatoomaa isiniin jenna galanaa isin dachitachaa. Isin galatoonfadhee yoon dhimma dabru yaada garaa ni jira isa na dararu barbada dhokotee muka na keessaa jiru akka kaleessa turree fi akka irratti jirru qunnaa kamiin saffarraa ni jirraa fi hin jirru saba seenaa qabu imimmaan irraan qooru jenneetuma abdiin garaa goona malee shururu akka mooyyee talaantilaa silaa hundi nutti hin dabru akka mooyyee talaantilaa silaa hundi nutti hin dabru. Bara durii kan oromummaan qulqulluu baanni nutti hin makamne hin qabnu simaa baluu oromummaan buunnee kan itti oollee bullu oromiyaa irra bobbaafannee haquufaan gallu. Barsan Oromoon heera qabaachaa ture sirna gadaatiin talagamee mootummaa ifii ijaare. Saba kabajamaadhaa akka garaan isaanii taliilaa lafti isaanii dansaadhaa midhaan turre biqila. Jallisii albuudaa warqii keessa tula. Tanaaf nyaamninuu anfariideetti tula. Tanaaf nyaamninuu anfariideetti tula. Gaafa sana oruun toltuu caffeen magariisa kuduraa fi muduraanis miira lalisa kan dhugamu booqaa kan nyaatamu marqaa namuu mooraa ofiitti saanqatee saanqaa namuu mooraa ofiitti saanqate saanqaa. Tafuudhaniis Oromoo gaafas heerumaan qomoo waanyummaan yaadanii walitti gochaamoo dabbaalii fi sololoo yoo fedhanis jillimoo dhaqaniiti waliin ta'an qaruutee ciccimoo. Sagalees tolaniitii kannisiisan arjaa safuutiifachaati wal baasan hajaa. Marii fi marabbaan marti wal kabaja kaballeessi adabaa katolchees ajaja qaalluun eebbisaatti dhaggeeffatan abbaa gadaa heera waliin muran taanii caa'uudha heera waliin muran taanii caa'uudha. Akkas ture Oromoon jaarraa qabu moosina qomcee buudaa nyaatee qaxara cabse malee sanaa samboo doodaan ciramee akkuma daggala qabeenyaas saamamnee kadeeraa fi gola gulantaas dhabnee katolaa fi lola lafaa lafee miidhamnee taanee fonfola lafaa lafee miidhamnee taanee fonfola. Caba sirna gadaatiin heerrinis laafee dambiin odaa fakkaatee odaan odee hafee hundarra gararraa eenyummaan nu tuqame abbaan gadaa gaddee bokkuun awwaalame safuunis haftee aadaan teenya tuffatame aslii fi alagaan bocolamee laaqame. Caayaan sabaa diigamtee aadaan nu keessaan biqiltee nyaaphaa fi gantootaan gabrummaan hidda hidhatte dubartii harmi muramee dhiirtee kolaafamte abbaan biyyaa baqatee galtee mooraa dhaalte. Ta dursa maaliin himaa biluu hin baafanne sirni amma jirus Oromoo takka naane. Ta dur maaliin himaa biluu hin baafanne sirni amma jirus takka Oromoo naane. Saniif garaan keenya madaa ijji teenya imimmaani ruushii sirna saniitiin haaromte gabrummaani. Nama mataan taayetu beekaa galata hudduu waan cunqursaa mudannee bara hedduu
haseenaa irraa dhageenye fi kabilxiginnaa jidduu ciminaa lagaa daran kaganturraa maddu waan Oromoon ta'e barra hin taane bineensi gaaraa jooriitu jecha kana nu buuse gurra dhuga baana salphanneetii Oromummaaf fi yakkamne kabajaa mulqabneetii bineensa sanuu hanqanne. Goota meeqaa ajjeefamanii hayni isaa dhokote beekaa sabaa danuudhaa bineensi nyaate. Adda babayii irratti qeeroo rasaasaan ajjeefame hayyoonni utubaan biyyaa hidhatti dararame waan bineensi hin ta'in Oromoon taate warra bosonatti hafeef dubbii nu ufte. Gubata marqaa kanuma hubateetu harkaa qeeroon gubattee agartee hunda daadarkaa rakkina jiru hubattee cimsattee akeeka qabsoo bilisummaatiif guuttattee unkaa Oromummaa qofaan wal qabatanii harka diina haleelaa jiran kun Oromiyaa walakkaa. Yoo funyaan dhahamee ni boochee ijji yaa gootota Booranaa yaa jajjabee Gujii yaa sabboontota Wallaggaa fakkaattota Urjii jabaadhaa barbadeessaa hin nayinaaf amajaajii. Qabsaa'ota Walloo yaa qeeroo Karrayyuu abshir isiniin wajjin jirraa Oromoonni bakkayyuu. Biifloota Sikkoo Mandoo isa Arsii fi Baalee bilisummaaf haa fincillu martii walii gallee yaa gootota Fuguu hambaa Elamoo qilxuu warraaqsa malee bilisummaan tolaa hin jirtu haa Shawaanis qacceen Taaddee Birruu daandii Oromummaa dhiifnee akka biraatti hin gorru. Uummanni Jimmaatii fi kaanis warri Iluu callisaniif diinni nuuf hin ilu sirna alagaa eenyuuf hin tolu Oromummaa walii gallee nyaaphaan haa lollu Oromummaa walii gallee nyaaphaan haa lollu. Isinitti dheeressuu hiyyaaf naa godhaa dhiifama. Jaarmee cimsadhaa itichaa tokkummaa martii wal jaaladhaa jabeeffadhaa hawaasummaa biyya jirru marattis jaaramuun dirqama dhaamsa hiyyaas kana innummaan dhuma maqaan kiyya abdataa Bakriin Jaama nu hordofuu jaalannaa yuutuubii hanga instaagiraama iimeelii fi feesbuukiinis barniin argama warri na dhaggeeffatan alla magannaa galatooma.